Hasanaa jedhe sunnaa karaa goote. Gartee warri asiin booda dhufu hundinuu haa ta'u Ustaaz Muusaa kiyya Rabbi sirraa jaalatu. Du'aa Abu Mu'aaz. Naam. Amma Muusaan keenna doolaara 500 kenne jedhanii. Allahu akbar. Qaata qaata natti erge duruu natti maallaqni dhufe eeyyee. Allahu akbar Allahu akbar laala amma wallahi qalbiin teenna akka male gammadde jedha. Anuma isaas anumarra dabali asiin sunnaa isaa godhe isumarra na dabali anis tanuma. 500. Ee waa takka maal maal lima taquluuna maa laa taf'aluun. Waan jennu beeytani amma du'aa'ii takkattu jira du'aa'ii Allahu akbar jedhanii galanii gara afaanumaan jedhan takka. Hin barbaannu tana. Tattu isin duubaa isinii goona aamin jedha. Aamin aamin jenna inshallah. Malaa'ikaan illee isinii gooti aamin jedha. Aamin aamin ya Allah. Duniyaa aakiraa dura waa addunyaa marti isinitti haa hawwitu. Ee ee. Akkas akkas. Wallaahi addunyaan marti isinitti haa hawwitu. Bakka geettan hundatti qananii malee ija haasidaa, ija haaqidaa, ija faasidaa, ija badduu Rabbi isinirraa haa qabu. Allahumma aamin. Allahumma Bara aamin. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam daa'uu mardaakum bisadaqaa jedhee bara dhibama keessanuu sadaqaan tajaajilaa jedhee beeytanii? Akkas akkas. Kana kunoo imbiraatoorri islaamni lafa keette akkana kunoo. Akkas akkas. Annaasu linnaasiin rasuulli jedhe kana sallallahu alayhi wasallam. Way isin beey shee Muusaa way beeyti isin way beeyti mucattiin Rabbi qofa isin beeka Rabbiin aalama kennaan jira hin jiru kennaa hin dhumanne tan dhumanne mootiin aalama aalamni duniyaa marti isinitti haa hawwu isin lachuu wallaahi. Allahumma aamin. Balbala jannataa awwalatti isin banaa bi idnillaahi bi quwwatillaahi. Akkasi obboleeyyan kiyya insha Allahu ta'ala silaa Rabbiin hunda keenyaatu Allahu akbar. Bilbilli warri bilbilaa jirus hedduudha ni jiranii insha Allah hin beeyna akkuma arkanitti ka Rabbiin waan kana ammatti yeroo ammaati bara guyyaa itti nun qabina waan dandeessan obboleeyyan kiyya ol darbadha ganda akhiraa ol darbadha obboleeyyan teenya bira dhaabbadha insha Allah ilmaan babbareedduu kana dhabuun bara meeqa mana hidhaa keessa dhabne meeqaa du'aa jira meeqaa beelaan gartee haa baraarru wal haa baraarru lubbuu rakkataa ofii gartee namni bira dhaabbate haajaa obboleessa ofii keessa dhaabbate kaana Allahu Rabbiin kee haajaa tee keessa si mana shurxaa mana hidhaa seentu si wajjin jira rakkattuus bakka iddootitti bakkuma kallattuma hundatti Rabbiin waan Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam ooltan jirtu fayyaa wayyaa baga jiraattanii baga arma geessanii. Egaa Abu Mu'aazii fi Abu Mus'ab gocha gaarii biyya adda addaa taa'anii rakkoo ilmaan Oromoo keessa jiran obboleettii teenya kan ilmaan lakkuu sadii deessee guddisaa jirtu qofaa jaarsi ishii mana hidhatti hafee biyyattis hin galle biyya as waliin jiraatee ishii jiraachisuu hin dandeenye rakkattee ishiinis innis rakkatee adda addatti rakkoo keessa jiran. Obboleettiin teenya tuni akka biyya galtu yookiin akka ilmaan ishiidhaa akka itti guddifattu waan dadhabdeef gargaarsa godhuufiidhaaf qilleessa irratti waan jalqabaniif obboleeyyan keenya gumaachaa jiran Rabbiin guddaa guddaa isaaniif haa kennu qabeenya isaanii barakaa Rabbi haa godhuu fi qaama qalbii isaanii Rabbi haa gammachiisu umrii isaanii dheeraa Rabbi haa godhu. Kan kennan ta duniyaa akhiraa isaan fayyaddu Rabbi isaan haa godhu qabeenyaa fi kan barakaa Rabbi haa godhuuf kan kennan ammoo kennanii kennarraa hafan warra kennee kennaa kenne irraa hafatu Rabbi isaan haa godhu. Ajrii ishiidha argee itti gammadu Rabbi isaan haa godhu Rabbi nagaa isaan haa godhu baga nuuf jiraattan ulamaan keenyas umrii dheertuu Rabbi isiniif haa kennu abbaa ilmaan keessanii Rabbi isin haa taasisu baga jiraattan abbaa ilmaan keessanii Rabbi isin haa taasisu rakkoon duniyaa akhiraa isin hin tuqin Rabbiin qulqulluu isin haa godhu Rabbiin nu haa bilisoomsu gabrummaatuun kana hunda nu godhe gabrummaa mana hidhatti nu hambise gabrummaa adda biyya adda nu facaasee biyya namarra bakka hundatti nu facaasee rakkoo nu himachiisaa jira Rabbi nu haa bilisoomsu mootummaa zaalimaa jalaa nu haa baasu mootummaa haqaa Rabbi nuuf haa baasu abbaa biyyaa Rabbi nu haa taasisu rakkoo keessaa nu haa baasu. Egaa akkasuma warri gargaaruu feetanis Suudi Arabiyaa keessa jiraattan lakkoofsi Abu Mu'aaz maxxanfamee jira asirratti anillee wajjin isinii barreessa. Kanaafuu akka irratti hirmaattanii warri ajirii barbaaddan gargaartan jechuu barbaadee rakkoo isin hin tuqini lakkoofsa asirra maxxanfamee jira gareetti hidhamee jira garee isin irratti liinkillee isiniif hin gadhiisanillee fuudheeti. Lakkoofsa Abu Mu'aaz asirratti isiniif maxxansa akka jala deemtanii hirmaattan fayyaataa jiraadhaa galatoomaa Rabbi nagaa isin haa godhu ulamaa keenyas umrii Rabbi haa dheeressu fayyaan keessan haa baay'atu bultii gaarii jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Takka takka isin bira deemee asirra isinii bilbilee sarraafaa isinii kaaya bakka itti ergitan maashaallah tabaaraka rahmaan waan guddoomi biyya gartee Saudi Arabiyaa tanarraa futanii boolee buusuu achi achi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rizqii ilmaan kanaa hoo kakanneef rizqii isin dhabu inshaallahu ta'ala akkanatti ilmaan itti kanne qabeenyaas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti haa kannu obboleeyyan kiyya bira dhaabbadha shamara mee kunoo ilmoo akkanatti mee haadha eenyuu sin jenna gaa ilmaan daa'ima lakkuu argattee haadha eenyuuti inshaallah. Haadha Naafi. Ammas hoo? Naafiyaa. Ammas? Naanii. Allahu akbar. Meegaa eenyuun booda jechuun haadha fulaan yoo si jaan hin jabaatti lakkuu argatte eenyuun akkas yaaman akkamitti adda baafatta ree? Naafiyaatiin akkana. Eh? Isuma dhiiraatiin akkana yaaman. Maa eentu dura dhalate? Ishee intalaatu dhalate. Maasha Allah. Hangam takka jidduu jiran waa waqtiin wanni daqiiqaan Wallaahi waan hin umuraa beekne. jechuudha. Hin beekne wallaahi akkas. Maasha Allah. Wallahi alhamdulillah. Meegaa mudannoo waa hedduu na mudataa yeroo garte ulfa garaa keessa gadi ilmaan sadii. Yeroo ammaas hoosistuus gartee gaa namni gartee adda addaa hoosisaa keessatti hoo namni rakkatu akkanatti murtilaadha. Akkuma kan hirriba waliin jiraatu. Maal jettan? Yeroo hirribaa tokko kan waliin jiraata. Yeroo hoosistuus gaa hundi yoo bakka takkaa si kaate. Wallaahi harkaan hoosisu harma ofumaa dhiisanii akka baatii 3 hodhanii. Aywa. Baatii 3 booda harmi takka ofumaa dhiisan hanqinni kiyya irraa. Aywa. Isaaniitti dhiisanii aannan godhan. Maasha Allah. Obboleessa keenya Hamza Abdul Jalil lakkoofsa gartee biyya Faransiyaa. Inshallah waan kumaasitus achumara nu barreessa inshallah. Gara gartee achumara barreessa gartee deemuun salphaa deemuu jala waan gumaachitanis inshallah hundi keessanus akkasuma qabuun waqtii fudhannee Rabbiin subhanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu. Obboleeyyiin biyya agartee obboleeyyiin kan bira dhaabbadha. Rabbiin isin bira haa dhaabbatu. Jazaakumullahu khairan jazaa. Inshallah. Mee abbaan gartee ijoollee tokko gartee yoom qabamee si bira galee? Addahee guyyaa 18. Eh? Addahee guyyaa 18tti irraa adeemee dalagaa. Subhanallah. Achumaan isinitti hin deebine jechuudha. Mana hidhaa seenee. Mana hidhaa seenee jechuudha. Gara biyyaa galee amma. Laan galle. Manuma hidhaa kana jira? Ee wallaahi hin galle. Ee achirraa na dubbisuu ture. Subhanallah achi keessa. Yaa salaam. Way silaa galee bareeda. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya. Lakkoofsa kiyyaas isiniif barreessaa ka Abu Musa Abi isiniif hin barreessa obboleeyyan kiyya inshallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda keenyaaf mee haa laaffisu. Galanni isaaf haa ta'u. Abu Musaab lakkoofsa kee mee himi inshallah. Maal jettan? Lakkoofsa kee himi ni maxxansaaf hime. 05. 05. 9. 9. 16. 16. 45. 45. 3. 3. 84. 84. Tokko itti haa daballu malee. Ayya, oi. Kunoo lakkoofsa Abu Musaab achirraa barreeffata. Kunoo lakkoofsichi jala deemu jira obboleeyyan kiyya. Lakkoofsa Abu Musaab achirraa barreeffadhaa kiyya kan qabdanis inshallah. Maasha Allah tabaraka rahman obboleeyyan kiyya inshallah. Obboleeyyan keenya kana bira dhaabbadha. Lakkoofsa isaa obboleeyyan kiyya maasha Allah. Maasha Allah tabaraka rahman. Wanna namatti wanna godhe kalas rabbi isin haa waffaqu booda isin bilbila. Maasha Allah tabaraka rahman. Hundi keessanuu lakkoofsa fudhadhaa obboleeyyan kiyya barreessa. Akkanaa obboleeyyan kee inshallah keessaa ba'an fakkaatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obboleettii teenya tanaaf yeroo gabaabduutti gara biyyaa nuuf haa galchu. Keessaa ba'anis si'a hanqa isaan deebi'an inshallah ta'ala. Maashaallah baga deessan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah tabaraka rahman. Rabbi sirraa jaalatu obboleeyyan kee waan hunda keessattuu gartee takkaa gahee keessan hin dhiifne. Gartee Rabbiin dacha dacha isiniif haa kennu. Bakka irraa baaftan hundaa'u niyyaa gaariidhaan gartee warra osoo qabsoon deemin niyyaa qulqulluu osoo qabu osoo booyuu jannata argatee jira beekaa akkuma warra qabsoo duulee. Maashaallah. WhatsApp groupii inshallah garees waliif jaarraa achirratti akkaawuntii linkii isiniif ergan inshallah abshira. Waan naan godhaaf Abu Mu'aaz. Naam. Baay'ee na shaagalanii beekanii amma telefoonaan hin beekaa akka malee jechuudha. Akkas. Sirri amma bilbilutti jiranii Akkas. Mashguula na godhanii groupii wayii osoo ijaarame akkam kun akkana groupii godha inshallah. Groupii godha. Akkasii ka dabarsaa ka achirratti amma hin ariifannaa rabbi sinaa waffaqu. Akkasi maasha Allah baga rabbi siis gammachiise waa takka hin jirraa jirtuu jenne Oromoo hin jirte hin jirra inshallah. Hin jirtu hin jirtu. Hin jirtu obboleettii taasise. Wallahi rabbi naa jiraachisu badhee keessan hundatti wallahi. Aamin aamin. Kunoo kan Waliin jira. akkanatti kunoo firiiziidha wajjin dhaabannaa laalaas kunoo. Jaalmarroo cufaa jiraame. Dubbisaa. Abshir. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam baga jiraattan anaa dhufuun isin ijaa inshallah maqaa keessan mee obboleettii tanaas inshallah baga rabbi gammachiise. Isinillee baga jiraattan galatooma ulfaadha. Aamin aamin. Aamin aamin maasha Allah. Beekumsa irra rabbi isin haa dabalu. Aamin aamin walumaanuu. Ani Hajji jedhama. Maasha Allah Hajji rabbi sirraa jaalatu obboleettii tana bira dhaabbanneetuma inshallah biyya bakkaan keenya inshallah taala inshallah hin rakkattu. Jazakallah khairan. Rabbi isin bira haa dhaabatu. Isin bira Aamin aamin. dhaabatan. Malashkaan isin bira haa dhaabatu. Mee obboleeyyan keenyaan du'aayee haa gootu isuma tanaa mee dhaamsa obboleewwan keenyaaf haa dhaamtu mee warra ilmaan hin argatiniif du'aayee haa gootu maali akka isii kana irratti. Kan biraallee ni jira. Gurbaan kan waa'ee kanarra hirmaate. Eywa maasha Allah. Assalaamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaa qeyroo Riyaad jirtanii? Sagalee. Sagalee bilbila gubbaan bilbiluu jiran see tanaaf. Ustaaza gubbaan isiniif bilbiluu jirani. Sagaleedha akkas godha. Saniif maasha Allah baga jiraanne waalaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Garee hiineetuma obboleettiin tana nama achirratti linkii isin ergaa achumarratti linkii mata duree kanarratti isin maxxansa lakkoofsa maxxansa insha Allahu ta'ala. Abbaan daa'ima hidhamee jira obboleesso hidhamee jira hidha jira mushkila jiranii lakkuu sadeen kana hojii kan rakkachaa jirti. Linkii maxxansinaa linkii san irratti gumaachitanii lakkoofsa hunda isinii keenya namuutu akka achitti argamtan isinirraa hawwinaan isiniin ja'ame insha Allah yoo Abu Musa abol deebi'an yoo hin deebi'anis asumarratti xumurran qabsoo. Mooraalii kamiin isaan sirna sanirra wayyaa kan jedhan har'as.